abame kuma dibba sadi wanna qabu itti kutadde lubbu isa barara ejra mucaan kun ana male haada hin qabu ana tokkoch abba qaba ani waan qabu hunde ilmadura akkana qabametti kuma dibba sadi wanna qabu dadde kutadde isa nafse ba fadde ejra kana kalas hadu jede sabri mure harka dacha se kesata ajra Waroonni fiidiyoo kee kan engadda irratti mucaan kun eessa jira jettanii nagaafattaniifis deebii keessan as keessatti argattan. Mucaan eessa jira kan jettaniif karaa Liibiyaadhaatti kan inni hattuudhaan qabame. Karaa Liibiyaatitti erga qabamee booda kuma dhibba shaniif shantama birrii Itoophiyaadhaa kan inni gaafatame jechuudha. Birri Itoophiyaadha kuma dhibba shaniif kuma shantama Itoophiyaadha kan inni gaafatame jechuudha. Amma kana kaffalutti akkan viidiyoo isaa argitessanitti jechuudha. Raazanii luka isaarraraasanii akkas sibiilaan gaggaragalchaniituman jechuudha. Liibiyaa keessa kana ni beettan waan ni godhan. Liibiyaa keessa kan inni jiru amma. Kanaaf obboleewwan kiyya abbaa kanas sagalee isaa dhageeffadha. Ani dadhabaadha. Ani homaa gochuu hin danda'u. Ani har sabrii kutee dhiisee dura achi buutee isaa dhabee amma hamma viidiyoo kana argis viidiyoo kana laalee waan hin godhu waan hin qabneef wanni nyaadhus gadina taruu didee akka nama lafee ottan rakkatteet hin rakkadhee hafee jedhe. Yaa Oromootiyya na qarqaaraa naa birmadhaa homaa qabu ani mucaan kun nama leellee waan biraa hin qabu nama biraa hin qabu jedha abbaan. Warroonni qarqaaruu barbaadan koomentii jalatti naaf kaayaa kallattiidha isin dubbisiisa abbaa. Warroonni qarqaaruu barbaadan kallattiidhaan naa kaayaa akkaawuntiin kaa'amee jira. Kallattiidhaan gara abbaati isin warroon hin qarqaaruu barbaanna karaa nu agarsiisa warroon jettan daarrettii abbaa kanaa wal isin qunnamsiisa jechuudha. Daarrettii lakkoofsa isaa wal qunnamtanii waa hundumaayyuu gaafattanii hubattanii waan jiru hundaa hubattanii rakkoo keessa akkam akka jiru abbaan kun hundi hundaayyuu isin hubachiisa jechuudha keessaan argadheera. Kanaaf obboleewwan kiyyaa mee warroon ni qarqaaraa nama kana ni qarqaaraa jettan. Innis mataa kiyyaarraa waan hin danda'e qarqaaruu barbaada waan ta'eef mee warroon inni qarqaarraa jettanii koomentii jalatti naaf barreessa. Koomentii keessa ni hordofdhee gadda namoota baay'ee eessa jira ifa nuu godhii waan akkanaarratti eessatti akkana ta'e maal ta'etti koomentii keessa hundumaayyuu hordofaan ture. Garuudhaa deebii osoo isiniif deebisuu abbaallee viidiyoo kana gadhiisee jira. Viidiyoo kana abbaa kana waliin qabee isiniif deebisuuf Liibiyaa keessatti kan inni qabame erga hattuudhaan qabame booda 1,500 Itoophiyaadhaa kan gaafatame. Yaa Oromooti nuti osoo dirhaamuma 200,000 riyaal 200,000 osoo walitti buufnee salphaadha yaa obboleewwan. Haala salphan nama kana nafsee isaa baraaruu dandeenya. Abbaan kun awwaata akka hin qabu. Ani waa takka hin qabu mucaan haadhas hin qabu ana tokkochaa ani waa takka illee hin qabu kan biraallee kana dura akkanatti rakkate 1,300 waan hin qabu kutadhee nafsee isaa baraaradhe. Kana garuu iyyuu akkana lafee ottee keessaatiin rakkatteetiin rakkadhee hafee argee dhiise jedhe haduu jedhe dhiisee jedhe waan hin godhu hin qabu jedhe. Yaa Oromootiyya mee yaa Oromoo kiyya warroonni koomentii hin gaafattan hundumti keessanuu iyyuu mee haa qarqaarru koottaa mataa kiyyarraa jalqabe mee haa qarqaarru haa baraarru koottaa mee nama kana mee koottaa hin baraarra nafsee isaa haa baraarru xiqqoo waan qabnu. Waan qabdan 10,000 wanna qabdan yoo waliif darbitaa walitti yoo dhufte waa taate waan taateef mee kottaa haa baraarru. Warroonni koomentii iyyaafattan qarqaaruu barbaadanii karaa keessaatiin qarqaaruu warroonni barbaadanii daarettii maatitti isin tarakkaba. Liinkii isiniif kaayaa jalaa eeni barbaannaa wanni qunnamsiisii warroonni jettan daddafaatii koomentii naaf kaayaa. Koomentii viidiyoo kana jalatti naaf kaayaanii.
isini fi mattaasa woroni commentina afke ta kunde kesaniyu achi je commenti sanjelatti isini barreisa la kofs isini barreisa fe la kofs maati daretti bilbiltani abba kana qonna mudande sanjechuda kana fuyu obbole wankiya obbole sekena kan ha bararu baye na madukuba wallahi baye na madukubsa wa nin jeru wallale wallahi kesiku baye na madukuba hala sanin rarrasani luka lama isaz od rarrasani akkasittu sibilantuman barshat emiti akkasittu manisun argitani jirta woroni video muca kana nargine gadisena arga surana dagare targa tankana gadisena lala woroni video den gadda nargin jechod kana fuyu namoni tokotok wanin tane pidde wanin tane mali gotewan lawanin tane pinni wanin tane pinni hasa argitani fadir matani fi kani pide jedi amma stana video daretti abba kan hasofsise sini pida haqiqa abba hasofsise sini pida billa aleikum namoni nubona dukunamu barbadan namoni dubisu barbadan namoni ni qarqara nafse na makana ni barara jetta sagale abba khara dage fadada namoni ni qarqara jettan please commenti jelatti anini barbada jedana barisa anin akko anika anini barbada qarqaru barbada bichana barisa anatu commenti ke sa hunda ke sa nusakatan commenti hundu mayu ni wurtufan kana fu ya obuli wankiya anis wahum nikiyat dande qarqare qarqar sawanna kanara tarten asirra tariyo sababa andubba de kana sababa video isa asirra fide kana namita kalamas sababa kana ittin qarqartan anis ajri argat atis ajri argat nafse namadu arrabaro akamanta islamatitis wan gudda kabetta ni betten ya obli wankiya nafsin nama baat hindi bitu nafsin nama baat hindi bitu abba khana duga rabbi na dukube namni abba qabdan abban kun akhanat ilmu imimam busuf kesa garma mai akhalafe otte tirakatte tirakade ya fe akkarakke lafe otte tirakatte tirakade ya fe mucan ku hada sin qabu ana tokko chaqaba ani homa har kan qabu ye warri jechi abbaa mucaa kana labsinay warri abbaa qabdan warri obboleessa qabdan waana qabdanii qarqaaraa pliis waana qabdaniin qarqaaraa pliis bira dhaabbadhaa isinin jechuun jaaladha viidiyoo ka daaretti viidiyoo biraatiillee daaretti qarqaaree waana biraa waana anis waa hunni kiyya godheen waana qaqqabsiise ergasii booda mee isiniif fida asirratti isini fida abba kanas isini fida sagale video abba kanas isini fida hasob siseni isini fida inshallah yoni ni torkini biya kan kajelu tai kana fo bole wankiya woroni ni qarqara obole sakana ni qarqara woroni nafse sa ni bararra jettani war rabbin isini tibe kun qarqara hammadan desani please qarqara birada badda wallahi ajrida nafse na ma bararu ajrida barara ani ha bararu wandan dini walita busun sin jeda kuwa mince koti yoni jecha ko kesatti dogongore tari ilmina mayor wasa un dogongora wanta efi dogongora ijaf qalbi ranan bisa video sinetti deresu him barbadu commenti qarqaru barbanna qarqadu ni barbanna jettuna bare sawri fidi qabdan fidi kesan injechuda kana fu bale wankiya isin jaladha isin kabaja video kana like goda share goda sababa isin like gotani sababa isin share gotani kesanille hiriyota kesani worota channel hin qamne rattille kesanille please share nuf goda share oli firiyota kes akabetani share goda da qafisa yo namni qarqaru barbadu jiraten namama sababa ati share goten namni tok arge feyo qarqaru tay akwan qarqartetit akwan nafse sanbarartetit ajiri argatta share godi arkafayya argaddu obbole tiriyate ta akabettu wami yo kuran bri kudani qarqarte brin kudani surakata sanibakkoi qawoi chufti wan tay
kanaaf obboleewwan kiyya viidiyoo isinitti hin dheeressu. Hammanuma horoonni gaafii koomentii viidiyoo leengaddaa irra gaafataa turtaniifis gaafii keessa as keessa argattan jedhee yaada waa'ee mucaa leengaddaa. Mucaa leengaddaa akkasirra raasanii tumaniisan. Mucaan kan itti osoo karaa Liibiyaa osoo imalaa jiru hattuudhaan kan qabame. Erga qabamee boodas 1,500 birrii Itoophiyaadhaa kan gaafatame. Kanaadha. Gaafii keessan kan koomentii ilaalee as keessa argattan jedhee yaada wanti kanarraa hafe kan wanti gaafii isin ta'u yoo jiraate naaf koomentii jala naaf kaayaadhaa. Isin jaaladhaa, isin kabajaa, viidiyoo isin irratti dheeressuu hin barbaadu. Obboleewwan kiyya haa baraarru xiqqoo qabdanii wanna hundi keessan danda'een ol bira haa dhaabbannu. Qarqaaraa isin bira haa dhaabbannu. Abbaa kana bira haa dhaabbannu isiniin jechuu barbaada. Kanaaf inshaallah hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii keessanaaf jiraadha. Hamtuun isin hin arginii. Rabbiin bakka jirtanitti tika ofii jala isin haa olfatu. Hin rakkatinaa, iddoo rakkoo hin dhaabatinaa, hin cinqaminaa. Tika ofii isiniif haa ta'u, duraaf duubatti illee rabbiin isin haa tiksu. Obboleewwan kiyya, ija namaaf hoo rakkattanii, ija namaaf hoo hin dhaabbatinaa. Abbaan keenya kun rakkatee imimmaan buusaa har'a namaaf hoo dhaabbate malee jaalateetii miti har'a namni guddaan kun imimmaan buusaa har'a namaaf hoo dhaabbatu. Yoo abbaa qabaate sitti haa dhaga'amu siin jechuun barbaada. Obboleessi kee, obboleettii kiyya, yoon jechaa isin miidheef dhiifa manaaf godhaa ijaaf qalbii irra naan bisaa. Komii qabdanis dogongora qabus yoo jiraate hanqinni irratti mul'atu yoo jiraate koomentii jalannaa kaayaadha. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deemitti assalaamu alaykum waraahmatullaahi wabarakaatuh. Ila liqaa.